በሚያልቀው ብራችን የማያልቀው አኼራ ኸይር ፈላጊዎች ኑ በጋራ እንስራ። ታላቅ አይደል እንዴ አዛኝ ለታናሹ? Inshallah akkuma hundi keessanuu miidhaa irraa sagantaa jamaatiyaa gargaarsa yatiimota naannoo kanaatti jedhee qopheessirraayi. Inshallah wanti argaa jirtan kun guutunuu wanti jama'aan yatiima naannoo kanaa gargaarsa qopheessedha. Akkuma beekamu, akkuma karaa shari'aatiin illee shari'aan yeroo hedduu deeggaru keessa namoota baay'isanii wantoota kennamu gabaabsurra namoota gabaabsinee wantoota kennamu maatiriyaalii baay'isuu wayya jennee namoota 10f waan yoo Rabbi jedhe inshallah Ramadaana kana ittiin xumuran jennee yaadnu. አንድ በሬ ስቦ አንድ እጅ አጨብጭቦ የልብ አያደርስም አንድ ሰው አስቦ። ኑ በጋራ ሆነን ኸይር ስራ እንስራ፣ ከላይ የታዘዝነው አለብን አደራ። Baara kiiloo 3tu jira. Nama yatiimaa gargaarsa kaane akkasumas nama baay'ee waan xixiqqoo namaa qoodurra nama xiqqeessinee waan namni kun Ramadaana guutuu ittiin seenu kennu koo jennee kana goone du'aa'ee godha inshallah. Jazakumullahu khairan. Amiin.